Aanu paartii lammaffaa viidiyoo gaafa kaan gadhiisanii dhiisee dura paartii itti aanu yoo barbaadan koomentii irra naa kaa'aa yaada keessan isiniin jedhee ture. Isinillee hedduun keessan na gaafataa turtan jechaadha. Anillee qabadhee isinii dhufee jira jechaadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirtu amantiif kutaan osoo addan qoodeen boota jirtan mara nagaa fi kabajaan kee isin bira haa ga'u isiniin jedha. Fi kabajamtoota maatii kiyya viidiyoo kee laayik godhuun seenaatiin hamma dhumaatti na wajjin turaa isiniin jedha. Hamma dhumaatti wajjin daallaa itti aanu paartiin itti aanu maal akka fakkaatuu fi akkamitti akka qopheessuu dandeenyu wajjin ilaalla jechaadha. Warroonni chaanaala kanaaf haaraa taatan immoo saabskiraayib godhuudhaan akka maatiin aftaatan kabajaadhaan isin gaafadha isiniin jedha. Yaada qabdan immoo koomentii irra naa kaa'aa. Viidiyoo kee laayik sheer gochuu hin dagatinaa. Hiriyoottan keessaniif sheer gochuu hin irraanfatinaa isiniin jedha. Hamma dhumaatti na wajjin tura. Viidiyoo jalqaba irratti yookaan immoo kan gaafa dura gad isinii dhiise irratti hojjadhee aduutti afeetiniin jechaadha kan dhiise. Eegas immoo goguudhaaf guyyaa namatti fudhata isiniin jedhee ture. Akkasuma immoo aduu yoo jiraate guyyaan tokko hin gahe isiniin jedhee ture. Akkasuma aduutti gosseetiniin haala kana fakkaatu kanaan gogee jira jechaadha. Hundumtuu isaatu haala argitan kanaan aduutti kan sirriitti gosseetiniin ol keessa oolchee kan sirriitti gosseetiniin jiru jechaadha. Eegasuu inni gogee jennaaniin walitti qabadheetiniin gizee akkuma yeroo argitaniif jirtaniif yeroo hojjedhu san daakuudhaan jechaadha kan hojjedhe daakuudhaan tuqaatiin irra rigaatiniin akka lixii walitti na jala hin qabanneef jechaadha. Eegasuu daakun sun akka keessaa ba'uuf ammoo safeediidhaan jechaadha kan keessaa afarse inni biraa ammoo alatti jechaadha kan afamu wanta adda addaatu itti jiguu danda'a mukkeen adda addaa keessa bu'uu danda'a. Kanaaf sanniin illee jechaadha sirriitti xiyyeeffannoodhaan keessa guuruu nurra jiraata jechaadha. Ani isa sanillee keessaa guureetiniin daakuu yookaan immoo arcee sanillee keessaa hafarsee qulqulleessee jennaan inni itti aanu immoo paartiin itti aanu immisuudha eelee irratti jechaadha. Ibiddi sirriitti jala odoo hin ta'in ibiddi iddu galeessa ta'een ibiddi jala kan qannaseen irratti kan immiseedha jechaadha yookaan immoo kan oo'ise yeroo oo'isnu yookaan yeroo immisnullee innuu namatti beeksisaa tokkoffaa hafuura dhayaa deebi'ee immoo bifallee hin jijjiirata jechaadha. Yeroo jalqabatti naxxanii fi akkuma kaameraa irratti argitan yeroo jalqabaatii fi yeroo kaan tokko miti jechaadha. Hindii mataa of keessatti akkasuma immoo hafuurri isaallee namatti beeksisaa garuu immoo caccaba yoo qabaate nu jala gubachuu danda'a. Kanaaf eegganneetiniin suuta ibidda jala qannasnee akkasitti oo'isuu hin dandeenya yookaan immoo immisuu hin dandeenya jechaadha. Eegasuu isa san erga akkasitti geeffannee booda yoo barbaanne kaayachuu hin dandeenya wayitti nadheetiniin jechaadha. Nyaachuun hojjannee nyaachuun dirqama waan ta'eef gama hojiitti darbe jechaadha. Ibidda kiyya haala argitan kanaan qabsiifadheetiniin distii yookaan immoo wayitti godhachuu hin dandeessanii wanta isinii barbaachisetti ani distii kiyya dhiqadheetiniin irra godhadhee bishaan hamma naaf ga'u jechaadha. Bishaan hanga nyaata saniif ga'u jedheetiniin yaadu itti godhee sooqiddatti godhee as biratti zayitii xiqqoo xabitu gotti godhuu hin dandeettanii akka walitti isin jalaa hin qabanne jechaadha. Eegasuu mootuyyuu midhaan kiyya jechaadha bishaan danfee jennaaniin midhaan itti naqee garuu as biratti bishaan xiqqoma isii irra ol taruu qaba. Xiqqoma odoon baay'isin yoo itti baay'ate nu jalaa marqa ta'a yoo xiqqaate mootuyyuu bishaan qorraan duubaan itti naquun hin ta'u waan ta'eef nu jalaa dheedhii ta'a jechaadha. Kanaaf dirqama hanga isaa beekuu qabna. Hanga midhaan qopheessinee san bishaaniif isa wal madaalchisuu qabna jechaadha. Eegasuu haala argitan kanaan akkuma asirratti argitan kana jechaadha. Ani bishaanillee midhaanillee wal madaalchiseetiniin kan itti naqee eegasuu mootuyyuu as biratti kan bilchaataatiin hin jiru jechaadha. Maashaallah bifni isaa isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota maatii kiyya hafuurri isaa isiniin jedha maal isiniin jedha akkatti namatti tolu maashaallah baay'ee jechaadha. Eegasuu mootuyyuu dhumarratti ibidda jalaa qannasee ibidda kan boba'u akkuma jiruun jalaa baaseetiniin barbadaa bichaatti xiqqoo xiiche jechaadha. Eegasuu dhumarratti mootuyyuu bilchaatee jennaaniin haala kanaan bilchaatee ga'ee jennaanii kan irraa buuse jechaadha. Yeroo bilchaatuyyuu inni nu isinitti beeksisa bishaan san fixannaan inni irraa buusudha jechaadha. Odoo nu jala hin qabatini eegasuu saanii kiyya qopheeffadhee ani baasuudhaaf jechaadha. Maashaallah laalamee namatti hin tolu viidiyoo irratti yoo ilaalan jechaadha. Nyaadhu nama godha irra deebi'i nyaadhu na godhaa jira. Maashaallah baay'ee namatti tola jechaadha. Nama gorsa hafuurri isaallee baay'ee namatti tola. Oodha sanirra walitti
hin qabanne baay'ee bareeda bifti isaallee jechaadha. Yoo inni sullee bareechisee hambisee waan ta'eef magaala bareedaa wayii ta'e na jalaallee hin gubanne jechaadha. Eegasu isaanis itti baasee hamma naaf ka'u dhadhaa kiyya qopheeffadhee jira waan ta'eef dhadhaa kiyya jechaadha itti godhadhee maashaallah maal isiniin jedharee kabajamtootaa fi hordoftoota maatii kiyya kanaan keessummaa barbaadan simachuu hin dandeettan jechaadha. Wata kallee jechaadha nyaata addaati baay'ee namatti tola akkanatti illee yoo ilaalan. Akkasuma mootuyyuu dhandhamni isaallee kan baay'ee namatti toludha jechaadha. Abbaa barbaadaniif keessummaa eenyullee ta'e akkanatti hojjettaniitiin qopheessuu hin dandeettan jechaadha. Salphumatti mana keessan keessatti baay'ee salphaadha. Hojiin isaa namatti hin ulfaatu garuu mootuyyuu nyaanni nyaata kabajamaadha. Nyaata aadaa Oromoo keessatti illee boota guddaa qabu isiniin jedhee jira. Kanaaf haa nyaannu isiniin jedha. Dhandhamni isaallee baay'ee mi'aayaa jechaadha. Kanaaf karaa kanaan jechaadha yaaluu hin dandeettanii baay'ee salphaadha. Baay'ee namatti tola. Nyaata baay'ee adda ta'edha jechaadha. Salphumatti mana keessan keessatti karaa kanaan hojjettaniitiin yaaluu hin dandeettan jechaadha. Kabajamtootaa fi hordoftoota maatii viidiyoon isa kiyya har'aa kana fakkaata. Hamma viidiyoo biraatti waliin deemnu toora